أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة النحل آية تربة الرجل. يقول الله تبارك وتعالى: وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. وتحمل نبات أثقالكم بأوان كيسا يوكا ألفاتا كيسا meesholee isin baachuu hin dandeenye ni baatti. Maaltu baate jennaan, haadhihi al'ancaamu, beeyladoowwantu ni baatti jechuudha. Beeyladaan meeshaa baattu gaala fa'a, akkasuma sangaan horiin ni baata, itti fe'anii oofanii waan tokko hoboloo jedhanii tolchanii midhaan ta'ee bishaan ta'ee sangaadhaan akkasitti ka guuran ni jira. Gaalli ni baata. Ancaama ka jedhamtu hoolaa fi re'ee fi gaalaa fi looni jechuudha. Ancaama yeroo jedhan jara kanatti qopxaawa. Duuba amma asitti kabaatu irra guddaan gaala. Meeshaa ulfaataa baatee biyya fagoo deemuu danda'a. Lam takuunu ka isin hin tahin, وتحملون baatti أثقالكم ba'oowwan keeysan yookaan meeshoolee keeysan ulfaataa ilaa baladin gara biyyaatitti baatti. Ilaa baladin gara biyyaa baatti. Lam takuunuu ka isin hin tahin baalighii dhaalika albaladi jechuu, biyya sanitti gayoo kan ta'in, biyya sanitti gayoo kan ta'in isiniin kun maaliidhaan maletti, illaa bishiqqil anfusi, cinqii lubbuudhaatiin maletti yookaan rakkina lubbuudhaatiin maletti jechuu. Ma'anaan kanaa yoo silaa meeshaa san baannee deemna ka jettan taatan inuu hin dandeeysan jechuudha. Bal meeshaadhaa miti, miiluma keeysaniinuu biyya san dhaquun bishiqqil anfusi, cinqii lubbuutiin maletti ka isin biyya sanitti gayuu hin dandeenye. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qananii isaa nurratti lakkaawatu jira. Haajaa teenya akkatti Rabbiin nuuf xumure jechuudha. Waan yaabbannu nu uumee, waan itti fe'annu nu uumee, kana nurratti lakkaawatu jira. Illaa bishiqqil anfus. Amma ganda angalu sanirraa ka'ee dhufee miilaan isin barsiisee deebuun silaa bishiqqil anfusii beek. Ammoo Rabbiin gaala nu godhe, gaala zamana kana jajjaba dubbiin sila. Illaa bishiqqil anfus. Lafa daqiiqaa 30 wayi yookaan 40 deemtu makiinaadhaan, yoo jaamiin jiraate sa'a tokko deemtu miilaan hin deema yoo jette bishiqqil anfusii beek. Duuba kun nicimaadhaan nicimatti beekaan hun jechuu jira Rabbiin. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. حاجة قمتيسا كيسة تجرت أكد امتني سنبايتني بجيتش سنيقوني جا ربين. إن ربكم ربين كيسا لرؤوف رحيم. لرؤوف رحيم جتان عظيم الرأفة جتشو والرفق بكم، hedduu isiniif laafaadha, isinitti hin jabaatu Rabbiin jechuudha. Rahiimu jechuun hedduu isin qananiisaadha jechuudha. Rahmata Rabbiitirraa, qananii Rabbiitirraa jechuudha. Waan yaabbattan isinii uumuun jechuudha beeki dubbiin. Wal khayla, fardaa fi wal bigaala, gaangoowwan, faradoolee fi gaangoowwan gaangee, wal hamiira, harroowwanis. Isinii kanaafi uume. Maaliif jecha? Litarkabuuhaa, akka isin yaabbataniif jecha. Wakhalaqa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa lakum alkhayla jechu. Farda Rabbiin isinii uume, walbigaala gaangeewwanis, walhamiira harroowwan illee isinii uume. Maaliif jennaan, litarkabuuhaa, akka isin yaabbattaniif jecha. Farda yaabbachuu fi gaangee yaabbachuu faaya yookaa bareedinatti ilaalee ilmi namaa, harree yaabbachuu qaanitti ilaale. Naannawa garitti qaaniidhaa miti, Rabbiin yaabbiif uume jedhe. Litarkabuuhaa waziinatan, ammallee bareedinaaf isinii uumee je. Wanni ati yaabbattee deemtu kuni bareedina keeti, akka ittiin bareeddaniif jechuudha. Waziina, qabeenyi gartee bareedina nama saniiti. Kanaaf Rabbiin waziinaa jedhe. Waziinatan ويخلق ni uuma ammas ما لا تعلمون, waan isin hin beyne hedduudha Rabbiin uumaa je. Waan isin hin beyne uumama adda addaatirraa jechaadha. Bineensoleerraa, raammotii adda addaatirraa, waysaaba qabdi ta bahara keessa jirtu, ta gaara keessa nutti gad hin bayin, ta lafa jala jirtu, ta nuti hin argin isaaban qabdu uumaan Rabbi heddu. وعلى الله سدس وما أومي ربنا عز وجل. والخيل والبغال والحمير لتركبوها. وعلى الله قصد السبيل. وعلى الله، الله رتتارى سبحانه وتعالى. مالين؟ قصد ibsiinsi yookaa gargar baasuun السبيل karaadha. Karaa irra deemuun barbaachisu, karaa milkiidha gargar baasuun eenyu irratti tahaadha? Allah irratti tahaadha. Ufumaaf Rabbiin ufirra kaa'e jechu. Isin waan an ufirratti fudhadhee karaan isin deemuu qabdan kana jedhee ibsuun narra jira jechuu isaati. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa قصد السبيل بيان الطريق المستقيم akkana jechu. Karaa gara jannata nama geessu jechuudha ibsuun Allah irratti tahaadha. Duuba kitaaba buusee, ergoolee ergee, karaa irra deemuu qabnu nu ibsee jira. Karaa diin islaaminaadha kana jechuudha. ومنها karuma san irraa ammoo جائر, karama san irraa جائر jechuun مائل jechuun dabaatu jira yookaan jallatatu jira je. Karama abraa godaanaa guddaa kanarraa ka maqee karaa qaqal'aa ganda keeysa oofu, ka hattuu fa'atti nama geessu seenu jira jechuudha. Namni gariin ka ufii uf saamsisu karaa tawxiidaatirraa namni maqee karaa shayxaanaa seenee sun ufalaake jechuudha. ولو شاء الله osoo fedhe سبحانه وتعالى, osoo maal fedhe, أن يهديكم jechu, isin qaceelchuu gama tawxiidaa, لهداكم, silaa isin qaceelchaa je, silaa isin qaceelcha. Garuu ammoo hin feene jechu. Namni humna Rabbii harkaa bayu hin jiru. Namni tokko Rabbi dadhabsiisee waa takka Rabbi isa dadhabee Rabbi harkaa bayee kafre hin jenne. لأنه wani Rabbiin dadhabu hin jirture. Motora nama sanii harkaa Allahtu harkaa qaba. Rabbiin keenya karaa nuu ibse, karaa qaceelloodha. Ergaa nutti erguudhaan, kitaaba nutti buusuudhaan, karaa san qaceelaa je'e gorsa nuuf dabarse. Ka karaa sanitti qaceele milkaawe, ka achirraa dabe ammoo halaakamee jira jechuudha. Ammoo Rabbiin osoo fedhe qalbii isaa sanii fi qaama isaa gamas micciiruu ni danda'a. Garuu xikmaa ofii fedheef itti dhiisee, kunoo karaan kanaa qaceeli je'een. Yoo didde ammoo kunoo halaaka kanaa jira jechuu jala kaaye. Walaw sha'a lahadaakum ajmaciin. ومنها جائر تجرى أمو. هو الذي أنزل من السماء الله الذي إذا أنزل بوس سني من السماء سمر رئيس بوس سنية. مال بوس جنان من السماء يوكا من السحاب سنجاني دوميسان سنفسر دوميسر أما اللي كما تجيرا ما أم بشان كبوس سني بشان مئاو kadhan akkasuma gosa adda addaatiin minhu bishaan sanirraa tahaadha sharaabun dhugaatiin minhu bishaan sanirraa tahaadha sharaabun dhugaatiin wanni isin dhuydan waminhu ammallee wamin dhaalika almunazzal bishaan buufamaa ta'e sanirraa shajarun jechaan yambutu shajarun mukni biqilaa isumarraa mukni biqilaa jechaan ومنه وبسبب ذلك الماء جتوتا سبب بشان سنيتين شجر ينبت شجر مكني بقلا بشان سني سبب بشان سنيتين مكني بقلا ومنه شجر وبسببه ينبت شجر جنان فيه تسيمون في ذلك الشجر مكسا كيسا تسيمون نديتشفتني بيلداتيسا muka san keeysa beeyladaa teeysan ni dheechifattaniyya gaallotiin re'ooleen fa mukkeen irraa akka ajaa'ibatti soora guurratti jechuu warri lameen kun keeysattu yumbitu lakum isinii biqilcha Allah subhaanahu wa ta'aalaa isinii biqilcha yumbitu ni biqilcha lakum isinii kanaaf yaa gabarran bihi jechaan bimaa anzala min assamaa'i bishaan dumeysarraa buuse saniin isinii biqilcha azzaraca jechaan faca'a jecha zaraca jechuun uwama lafaa mayru yookaan biqilu firoolerraa jechuudha. Tayyib faca'a isinii biqilchaayyaa. والزيتون زيتون اللي اسني بقلچا بوسا يوكاو اتو waan ittiin buddeenaa fi daabboo nyaatan ka irraa baafatan jechu shajaratu zaytuun tucammaru 3000 sana jedhan mukattima saniinis zaytuuna jedhan wayuqaalu lishajarati nafsihaa zaytuunaha jedhaniin muka san ittoo yookaa buusatu irraa baha jechuudha san irraa baasan cuunfanii amata 3000 jiraataa jedhan umrii dheertuu qaba jechuun mukni kun amata 3000 zamana dheeraa muka ajaa'ibaati. Wazaytuuna zaytuuna illee rabbiin isinii biqilchaa akkasuma wannakhiila nakloowwan irra jechu wazaytuuna wannakhiila nakloowwanis isinii biqilcha. طيب muka zaytuunaa kana beeytanii zaytuunni kun maali? Afaan keenyatti maali? Ummanni suuraa keessatti zaytuuna akkanaa kana fida. طيب شجرة الزيتون Mukuma keenya kan nuti beeynu kanaan fassaru jirani. Kana eenyu beeka warri gammoojjii dhiiroo? Zayituna kama bitannee zayituna jennee nyaannu kanaami. Namni gammoojjii kana beektan jirtani? Onoo kana fida. Zayituuna yeroo jiru kana fida. Muka ejersa jedhamu beeytanii? Ejersni fakkaataa kun? Ejersa fakkaataa? Achi kennee gamas. Gamas kee. Cuunfa maali? Nam tokko hin beeku barse? Isuma kanarra tolfamteette? Kunoo kana fida. Muka kana beekuu feene zayituun kanarraa tolfama amma zayituunii rabbiin jedhu sun muka kana. Mukni kun Oromoo biratti maal jedhamaadha? Ejersi kana fakkaataa? Ejersi illeen firii ni qabaami? Firii ni qaba jaa? Ejersi firii hin qabu? Ni qaba jaa? Ejersa fakkaata. Haaya. Haaya. Hayyaatiin ilaalla amma. Diinii kanu beeynu sana osoo hin ta'in, kanu jennuun sana osoo hin ta'in, wattiini wazaytuun. Haaya, akkana fidaa gosoota adda addaa qaba. Mukni kun odaa fakkaata. Kun amma wattiinidha. Odaa firii sun firii odaa fakkaatti. Waan odaa fakkaatu jira. Ayyee. Wattiiniin odaadha, wazzaytuuniin ejersaa jechuutu waan akkasiitu deddeemu jira gaa godha keessa. Qorannee irra geenye akkasii jedhamee kan dubbatamuun argee intarneetuma kanarratti. Tiiniin odaadha. Zayituuniin ammoo ejersaa jedhanii kan fassaran arge. Firii odaa sana, odaa jechuun gaa inni firii qabaami. Firii isaanii urgoyti. Odaa sun. Dhukkee qabdi. Buukii. Kun saafi. Wanni wama walitti dhiyaatu na fakkaatti. Wama walitti dhiyaatu na fakkaatti. Isii akkan laalu mukni kun beektaa wal fakkaatu hedduu jira. Waluma dhidhiyaata na fakkaatti. Malee odaa fi ejersaa jechuun sun xiqqoo. طيب، الزيتون. ها؟ طيب، amma wanni kun biyya Falastiin tanatti beekamaadha. Zayituunni kun biyya Falastiin tanatti hedduu jira. Kun amma hedduu jira achi. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والعناب ومن كل الثمرات. ومن كل الثمرات شوف في روانيت الراي النخيل يجو نخلواني في كتميرا كان يجو والعناب انبوان. ومن كل الثمرات شوف في روانيت الرئيس الله نسني بك الشاج تانا مقادوي واني دبتيف ديانا بريدا واني نتايف فايدة يدو ترار غما. إن في ذلك وأن دبتما تسنين كيست لآية قرص قدات جرى لقوم يتفكرون أمة تلوفية أمة قدلال لالوف. وسخر لكم الليل هل كان سني لا في سيت جرى والنهار قيال سني لا في سيت جرى والشمس أدو في والقمر جاء سني لا في سيت جرى لا فنتي ربين جاء في aduu laaffise kun halkaniif guyyaa laaffise kun faayidaa keenyaaf godhu waan san. Faayidaa keenyaaf guyyaanis ka dhufu halkan illee faayidaa keenyaaf. Faayidaan keenna wanni keessa jiru waan nuuf laafifame jedhama jechuudha. Laafifamuu dhabuun halkan kan nu miidhu yoo ta'e, guyyaan kan nu miidhu yoo ta'e, aduun tanu cazabdu yoo taate, jiinilleen kabalaadhaa yoo ta'e silaa rakkoo mire. Garuu hundinuu waan faayidaan keenya keessatti argamu. والنجوم مسخرات بأمره. والنجوم مبتدأ لفا إيقلما urjooleen tun musakharaatun bimacnaa mudallalaatun laaffifamtuudha bi'amrihi bi'iraadatii fedhinnaa Allahatiin wa mashi'ati fedhinnaa isaatiin laaffifamtu karaa Rabbiin deemi jedheen deemti jechuudha. Rabbitti wanni mataa jabaatu hin jiru. Inna fi dhaalika waan dubbatamaa ta'e saniin keeysatti laaffifamiinsa san keeysatti jechu Rabbiin waan uume gama fedhe oofuu danda'u wanni sun isaaf gartee guutamteega. La'aayaatiin gorsa guddaatu jira liqawmin yacqiluuna ummata waa beekanii fi ilmi namaa waan garii harkuma isaatiin dalagee dadhaba fa'a barboota. Bishaanuma harka keetiin hiite fa'a yoo jalaa bante dhawee si kuffisa fa'a jechuudha. Qabuu dadhabde. Farduma harka keetiin qabdee yaabbatte yoo gubbaa korte qabuu dadhabdee siin fiigee lafaan si dhawa fa'a. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. وما ذرأ لكم وان إسنيفي فجأة كيست جتشا وان إسنيف أوم كيستي ورب إسنيف أوم كيستي. وما ذرأ لكم وسخر لكم سبحانه وتعالى ما خلق لكم في الأرض جتشو. وما ذرأ لكم جتشا وان إسنيف أوم إسني لافسيت جرا في الأرض يجون دجيتنا كيست وان إسنيف أوم سن إسني لافسيت جرا مختلفة والأبا هالتين ألوانه بفوان إساء والأبا هالتين حبيبتي سات اللي والأبدو وهو ندو رزق الرا إسني كناف لافسيت جرايا إسنيف أومي جرايتو. إن في ذلك وأن دبتمات سنين كيست من التسخيرات يوكا في اختلاف ما في الأرض لافس ربي سنرا يوكا غسولي أدى تدشي كيس جرت سنرا سن كيست يجور على آية غرسة جرا غرس سن كجلتو كتاتي توكيچما ربي ترت لقوم يذكرون أمة غرف منيف غرسة جرا. وهو الله سبحانه وتعالى الذي سخر إسلاف في سسن البحر بشام بحرة سنني داكني وكيسا غورتو رزقي كيسا غورتو بشام بحرة كان دوني دام مركبان كيسا ديمو osoo yoo gartee dooniin itti dhiyaatte kaliqimsu taate akkam godhan Khaaliqni ni laaffise jechuu akka gartee hin liqimsine godhe ka ofirraa ol dhiibu. سخر البحر بحر كلافس سن لتأكلوا منه أكسا كان الرانيات نبجت لحما طريا فون هاريا اللولا قرتي أجائبا كغاراملي كبحران لي ربي الرزق أجائبا أميج المناماتف لحما طريا فون هاريا جين اللولا تني قرطمي فوان الدادا كيسا قورة تنججو وتستخرجوا منه أما اللي أكسر رابا فتنيف جتشا حلية جتشان فايا جتشو وان التنبريدن جتشو وان التنبريدن كدوبرتين التنبريد دبانا جرجا بحر كيسا غرتي اللي وان تلچان وان الدادا باسني يخرج نبيا منهما إسان لمن الرا بحري لمن الرا اللؤلؤ فايا بيا waan ittiin bareechifatan wal marjaanu kaafuratu keeysa baya kaafura. طيب faayatu bayaa kaafuratu bayaa ayya mufassirtoonni wal dhaba waan kana keeysatti dhiiraa fi dubartiifis kaafuraan kun ni ta'a warra jedhutu jira lakkii dubartii itti baana warra jedhutu jira. Aadaadhatti wanni beekame dubartiin uffatu waan mormaatiif, waan gurraatiif, waan kana. Tayyib, namni waan san uffate akka dubartitti fakkeeffame beekama. Duba kanaafu waan tokko osoo aslii isaatitti dhiiraaf dubartiin uffatuudhaan beekamtilleedha. Yoo ammoo aadaa keeysatti dubartiin uffatuun ka aadaa ta'u taate, dhiirarratti waan san uffatuun hin jiru. Maaliif jennaan dubartiin fakkaatuun dhoowwa waan ta'eef. Watara alfulka, wataraa ni garta yaa Muhammad, yookaan yaa isa arguun mijjaawu, alfulka markaba ni garta. Mawaakhira, haalata kawnihaa mawaakhira ay jawaariya, yaatuu kataate garta. Fiihi, bishaan baharaa kana keessa yaatuu kataate. Isimaa akka waan bishaan yaa'uutitti irraa dubbate bar. Gaaraa fi gooddi dhooqni ta isiin itti guggufattu waan hin jirreef, bishaanumarra holol waan jettuuf, akka bishaanitti isii tanaa'uu dubbate bar, yaatuu kataate jedhe. Fiihi, baara san keeysa ta deemtu jechuudha. Walitabtaguu min fadlihi, duuba lita'akuluu minhaa lahman xariyyan walitabtaguu, ammallee akka barbaadattaniif jecha isa bahara isinii laaffise sani akka barbaadattaniif. Min fadlihi, risqii Allahatirraa, risqii Rabbiitirraa. Bahara kana keeysa ammallee bahara gama bahanii waan gamana hin jirre gamasii fudhatanii. Wala'allakum tashkuruuna, akka isin Rabbi galatoonfattaniifi. Yaa ammas godhii Rabbiin isinii godhe tanarratti akka Rabbi galatoonfattaniif. Kanaaf Rabbiin bahara kana isiniif godhe. Baharri risqii guddoo of keeysaa qaba. Kanaaf Itiyoophiyaan ija babaasti bahara argannu malee jette, yookaan Somaaliyaarraa yookaan hoo Elektiriyaarraa ayyan kaana argachuu qabnaa jedhanii, waa tolaan argatanii, waa harka micciiranii namarraa fudhatanii, dubbiin gad dhiibbatu jirti. Rabbi khayrii haa godhu jennatu. Ummanni baara qabu sun gaafsan nurraa cituun, Tigreen gaafsan warra san achi kutuun miidhama biyyaa ta'ee argame. Hanga mana coradhaa, ati achitti baara san kophate achi qabadhu coradhu jee walii gale jarri gaafsan. Akkasitti gaa Eeltiraan Itoophiyaa irraa citte. Amma gaafa la guddaadha, dhiigni nam meeqaa dhangalaafamuun ni mala. Ka jiru kun dhumatee ka itti aanu haa faxaruudha dubbiin amma. Dubbimaan Itoophiyaatu barka ammaa kun dhumatee ka dhufu nagaan haa faxaruu. Karaa maa caccabsitan, mana maa diigdan jennaan, kun haa dhukkaa'uu, ka dhufu ammoo karaa ajaa'ibarraa fiiguu. Yoo daftanii dulloomtanii dhumuu baattan, Itoophiyaa Awurooppaa taaterra deemuuf teessan.